Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata. Way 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 way. I love you wallah. I love you. I love you. I love you dinar. Ani laal firri kiyya ishii tana zabana kana jechuudha. Firri kiyya firri kiyya firri kiyya. Firri kiyya waa isin himu shamarran teenya. Maallaqa keessan kan namni hundi isin jibbuuf. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo yaa shama harka fuune jirra jirtu nagaan daganne uummata qeshti firri firri kana firri fulus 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 jedhii fulus maafii taanii maafii taanii kas gooneetiin akkasittiin firri keenna akkasittiin akkas goonee habiibti hay ay dinar ay dinar ay dinar ay dinar ay dinar ay dinar. I love you dinar, wallahi azim, I love you dinar more. Habiibti mabirriyyee meeqan ni beektanii waggaa takka nageessanii ni hate hojjedhe fide madaamiin tiyyanaaf madaam atini fuluus maash bas gaafa guyyaan ga'ee bara ana taatu isiin an guyyaa takka gaafadhaami mindaa ana taatu isiin sa'aatii 24 na dhaabdi. Mee firri kiyya eenyuun na waliin dhufee hojjeta? Naaf himaame. Bakki fadha seenaa soo taasaya. Hayi. Eenyu namni na waliin rakkatu? Namni na waliin hojjetu ni jira. Warra kiyya yoo taanaan na gartanii mallaqa gaafa jedhani isima tana lamaan ergaaf gaafa mallaqa uy jedhan gaafa wanni jabduun hin jirre nama 20 20 40 tana yoo ergeef meeqa taate? Kuma akkas 10,000 wayi 10,000 wayi taate. Kee tana ergitaaf. Maa nyaatanii yoo maallaqaan wali qeessii wayii yoo isaan siin jedhan maafi fuluus haada bas dabbir nafsi jettaani tanumaani waa bitadhu waa wacii jetteetiin kana lamaan itti ergita. Ji'a keessaa birri 20 birri 40 fuutee waan ji'a keessaa itti ergita. Taani akkanatti martee amma tiyya na cabde ilaala. Walumaa maree achi kaayaa maree kaayee. Tuni nuusiidha. Waan dinaarri. Amma fiqirii gara dinaaraatti deebina. Wala jaarsaa. Wala maali. Wanti booniyyeenuu Ustaaz Muhammad jibbiteef jechuudha. Akka inni miskiina argite intala. Akka miskiina. Dalagadhaa. Abbaa fedhe maatiin keessan isin jaalata. Warri keessan isin jaalata. Abbaan fedhes isin jaalata. Asii achi ergitanii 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 birri teessan. Maamaan ni nyaatti. Baabaan ni nyaata. Obboleessi ni nyaata. Obboleettiin ni nyaatti. Haya? Gaafa galtan mucuq mannis hin jiru. Birriin hin jirtu. Isin taatan torbaan ji'a 2 geennaan shaanxaa keessan fannifattan. Weer Dubaay, Su'uudii, Kuweet, Bahaareen, Joordaan, Qaxaar, eessa takka amma biyya Arabaa kana hundarra fiiddan. Birrii teessan save godhadhaa. Ammuma save godhaa mee. Amma tujjaaraanuu kunoo. Ee qoy warri meeqa yoo qabaatan tujjaran isuma dhugaa seeras meeqa yoo qaban yoo tujjaratan amma tuni miliyoona 1 yaadan dhufti birri muraasa hanqata yoo guddate birrii kuma meeqa 60,000 akkas hanqata birrii Itoophiyaa miliyoona 1 isaa akkasii yoo herregu. Meeqa miliyoona meeqa yoo argatan tujjaara? Maallaqni kun kan ji'a meeqanni beektanii? Ji'a waggaa takkaa hin geenne ji'a 8 akkas ji'a 8 moo ji'a 7. 2000 ji'a wallahi ji'a 7 akkas ji'a 7 mallaqa ji'a 7 yoo hojjettan ji'a 7 yoo ji'a 7 ji'a 8 akkas ji'a 8 akkas jechuudha. Ji'a immoo keessaa balleesse ji'a 7 ji'a 8tti birrii miliyoona 1n hojjetta Itoophiyaa birrii muraasa keessaa balleesse. Birrii tana jaaladhaa. Birrii tana jaaladhaa. Maatii keessanis laakiin birriif jecha hin dagatinaadha. Ergaa fi birrii ergaadhaa fi birrii muraasa ergaa fi 20,000 30,000 ergaa fi yoo isaas gaafatan achii achi birrii liqaa jettanii birrii namatti itti kennina. Biyyatti birrii nuu liqeessa warra anis ofiin kijiba malee birrii ni liqeessa. Ani immoo itti kennu sabrima godhee kennaaf. Liqas yoo jedhan yoo 400,000 na gaafatan an 200,000 qofaa ergeetiin tanamaatii jedhee tanamaatiin deebiftan jedhee tamaan ergaan. Tiyan jedhuu bara ofii laakin tanamaa jedhee kenna laala. Rabbi naa dhiisu. Kijiballee taatu garuu kijibuun murteessa wallaa bakka kanaatitti. Tanamaatii jedha. 200,000 san keessa 100,000 hambifatanii 100,000 yoo deebisan irra bareeda. Haya 100,000 irraa fudhattanii 100,000 yoo dhiiftaniif dansa. Akka jechuun. Kan amma gaafa takka 300,000 na gaafatanii innaan 150,000 ergee 150,000 san keessa 100,000 yoo deebisanii taan fudhatanii maafi mushkila mushkilaan qaban. Achii achan amma tana uduu guutuutti erge amma tana guutuu amma akkaawuntii irra dabarfachuu deema birrii muraasa keessa qofa birrii meeqa birrii 300,000 qofa keessaa baasee tan akkaawuntii kiyya irra dabarfadha. Miliyoona tana guutuu uduutti ergee ji'a 2 keessatti daara baasan. Anaa tayya kisaaraa dhadhamee. Dhadhame moo hin dhadhamne? Dhuguma jirtu dubbadhaame wallaahi ammaa tuni birrii xiqqoo miti. Birrii ji'a 8 wali qabe birrii waggaa takkaa jechuun waggaa takkaa waggaa ji'a 5 nama bira bakka biraa jirti. Asuma jechuudha. Waggaa takka amma osoo wali qabe akka waggaa takkaa ta'een osoo erguu baadhee jiraadhe jechuudha. Keessaa erga ji'a 5tiin kan erge. Ji'a 5 moo 6 erga akkas. Osoo erguu baadhee amma 1.5 miliyoona 1.5 miliyoona taate jechuudha. Amma osoo jiraattee birriin tun. Jabaadhaati as teessanii carqiin bitinaa as teessanii an amma kunoo waan gogorraa akkanaa tanniin waan qorraa waan akkasii bitee jedhe kunoo waan jalaa tanis ni ooweetii waan akkasii tana bitee uffadha. Waan guddaa waan birri malee guddaan baasu eessa dhaqa? Kushiinaa kana oolaa madaamuma olii ganna waamaa oolaa. Okay? Qibaatii garagaraa waan ofi guuran kana ani waan dibadhu. Waan adda addaa kireemii, madireeshinoo, jinni kana guutuun dibadha. Maaliif kireemiin asitti yoo dibattee ati qaama kee si barate biyya qilleensa biyyaatiin waliin seenta. Anas an galee deebi'ee jechuu jiru waggaa 7 waggaa 7 dura. Qaama kee ati yoo dibatte qaamni warra biyyaatiif kan kee gargar. Biyya yoo galte xiqquma ishii kireemii san yoo dibatte kireemii sirra dhaabate xiqqoo asii jennaan goge. Qilleensi keennaa fi qilleensi asiitii fi qilleensi biyya teennaa gargar. Tanaaf isin maal gootan? Kireema isin dibatinaa. Maal isin jedhinaa? Ha? Looshina qaamaa qofa bitadhaa. San dibadhaa. Vaaziliiniin takka ni jirti. Isii san akka miilli isin hin gonne harkaan miila keessan dibadhaa. Achii achi dinaara teessan, riyaada teessan, dolaara teessan wali qabadhaa. Ashi faaxoche antan isiniin jedha. Nama dafqa kiyya wallaahi. Ha. Dafqa kiyya, dafqa kiyya, dafqa kiyya, dafqa kiyya. Arabni dhuftee na argin. Wallaahi. Dhuftee argitee nan kisaaraa narraa isa rakkabatti kana guutuu eessaa fidde jedhanii. Ani dhossaa bara ergadhe jedhaan. Birrii warratti ni minaa warra asii warra bira jirtanitti birrii ergadhe jedhaa. Billim gataa dhoffadhaa. Erge jedhaan bara erge erge erge. Amma yeroo takka takka narraa fuudhan birrii 30 birrii 50. Waan waciifaan bifadhe jedheetumaa itti kenna. Waciifaan bifadhe jedhee isaan ta warri na gaafate kenna taallib godhee kaadha. Amma har'a kan fuudhe birrii erguu deema herreguu deema herregee ka'eetuma. Asiyyoo obboleeyyan tanaanii isinis akkana birrii walii qabadhaa jedhu. Laal mootummaan mana diiguu ka'ee jennaan birrii walii qabu ka'ee. Birri qara mana ijaaraa jirti birri mana ijaaraa jirti ijaaraa jirti. Iddoo dhiiseetiin birrii walii qabu ka'e. Amma osoo manaan ijaaraa jedhee Itoophiyaa gabbuuse. Haqa rabbii walii himna. Manaan ijaaraa birrii tanaa jedhee oduu Itoophiyaa gabbuuse. Oduu simmintoo muraasaa wannaan bitin birrii dhumatti dhan birrii dhumatti. Hin fixanii bara warri Itoophiyaa. Abbaa fedhe haa ta'u. Fedhu baabaa kee, fedhu obboleessa kee, fedhu jaarsa kee. Birriin Itoophiyaan diina. Kanaaf birrii xiqqeessa itti erga gaafa waa ijaaraa jettanis xiqqeessanii itti ergitan. Amma birrii waggaa waggaa meeqaa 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 keessa hin herregu cadhiseetumaan erga anqara ji'a 5n ji'a 6n ji'a 5n ji'a 4n ji'a 3n akkasiin erga birrii. Amma birrii waggaa takkaa walitti qabe birriin tun maal akka taatu ani waggamattuu meeqa akka hojjedhuuf arge amma waggamatti mallaqa meeqa akka hojjedhu ajaa'iba bar amma birriin garaa na nyaatu eegalte hay eessa geessa wallahi dhugaa bar ani firiin birrii ani hojjedhee arge jechuudha ani waggaa tana keessatti jechuudha. Birriin ani hojjadhee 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 waggaa tana guutuu waggaa meeqa guutuu waggama tana wal irra kaayee waggaa geesse jechuudha. Waggaa yoon kenne ji'a meeqa taan keessaa ergee ammas birrii 500 bakka biraa jirti as saahiba tiyya bira. Birriin tun miliyoona taati amma ogguwaan arge. Birriin dinaaruma 200 hanqata. Miliyoona dinaara 200 tun gettu dinaaruma dhibbaan meeqa 140 hanqata akkas na fakkaatte miliyoona ta'uuf. Okay. Birrii walii qabadhaa. Antan isinii dhaame walii qabadhaa. Walii qabadhaa wallaahi. Way dinaara way dinaara wallaahi anqara beektan dolaara 10 20 30 akka namatti ol darbaa oola darbaa darbaa darbaa. Namni dolaara 20 30 dinaara 10 dolaara 10 darbu guutuun natti hammaate akka jirutti. Ati fira, ati diina namni naan jedhu hin jiru. Ha? Maali jennaan diina keenteefumaa diina sittaati. Maali jennaan ani amma maali qabachuu eegale? Firri tiyya yaa ati fira kiyyaa jechuu eegale ani. Firri tiyya yaa ati fira kiyyaa. Firri tiyya yaa ati fira kiyyaa. Akkasittiin firri tiyya ati fira kiyya jechuun eegale wallaahi. I am so sorry jedhee nama hundaanuu maaliif mushkilaan tiyya kaa. Mushkilaan tiyya. Ati namarraa gaafa sixxe malee faayidaan qabdu. Hiriyyaa baay'isuun faayidaan qabu. Hiriyaa takkatti qofa qabadhu. Wallahi. Ani amma takkattii takka qaba rabbiin kiyya bakka naa haa itichuu isii takkattii san na harkaan baasine hiriyyaa tiyya. Taawwan xambal buutee taate hun kijibdi hundisii assalaamu aleekum garaa jalaan wannaa hidhattee assalaamu aleekum jetti gubbaa kana irraan Allahu akbar jalaan faarfannaa qaban assalaamu aleekum ayi ani rabbii keessanii kana sobdaniif rabbii keessan maa sobdan maal isinii godhaani amantii teessan godhii isin jaaladha anaaf hin amantanii anaaf hin kafartanii wallahi gaafa kijiba namarra argan nama jibba wallahi kijiba namarra gaafa qabe innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun namni akka faaxumaa ayii wallaahi billaahi dubbii kijibaa takka namarratti intallaan namaanis kana san hin jedhu achuma achuma namarraa baqadhe kophas si baasa. Ebalu kana jedheen dhageettu. Ebalu kana jedheen dhaga'u. Kijiba hin fedhu. Ha? I love you warra of ta'ee jiraatu wallahi. Warra amantii teessan jaalattanii islaamummaa teessan hin jiraattan. Warra amantii teessan jiraatan jaalattanii kiristaanummaa keessanii kiristaanummaa keessanii hin jiraattan. I love you isin jaaladha wallahi. Ha? Amantiin dantaa teessan abbaa fedhe. Fedhu ka yoo feete kafarii yoo feete amani jedhe. Ha? Warri immoo kubbaan carqii hidhatee jalaan masqala hidhate garii innaa lillaahi. Gubbaa kan assalaam aleekum nuun jetti. Ija jijje. Ija Ee bille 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 bille. Ana biratti min Ingilizii ta'anii beekta. Min Ingiliz. Waan hiikaa hin qabne takka jechuudha. Amma akka booniyyeen maal jette sani min Ingilizii santu naa galee anaan dubbii san keessa waan hiikaa hin qabne. Waan takka waan hiikaa hin qabne isaan kun. Akkasi waan hiikaa hin qabne waan hiikaa hin qabne. 20 gargar hin baafne 10 10 adda baasuu jirra. 10 10 gargar hin baasuu jirra. Diinagdee bara diinagdee amata meeqaa seenaa jira. I love you walla dura. I love you. I love you. Ay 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 kuweetii tiyya ay dinaarii tiyya. Dinaariin tuni meeqa ni beektanii? Takkattiin isii 400 fi wayi kuweet. Mootii birriidha. Kuweet dinaar mootii birriidha. I love you. Waa biyyittii akka Kuweet hin jirtu bara. Biyyi nagaya. Ati dalagattee jennaan naamusa keetiin wallaahi. Cinqiin hin jirtu. Tumaan hin jirtu. Binti qirishiin hin jirtu. Amma madaamii tiyya kaleessa mindaa walakkaa naa kennite. Asii ji'a asiin duraatis mindaa walakkaa naa kennite. Taan gaafa guyyaa 10 wayii irra dabarsite naa kennite. A'aaraatuma irraa fudhe gaafa dura. A'aaraa si biraa deema jedheetiin mindaa guyyaa 12 kophaa natsaan hojjedhu jedheen wal qixxeessi naa kenne. Gaafa 24 sii kenna naan jennaan. Hin fedhuu jedheen. Guyyaa 12 natsaa hojjetti Faaxuma. Wal karaakkarree ani yoo aares ni cal'isa cal'isee biraa deema. Cal'isee biraa deema wal karaakkarree. Achi kaatee beektaa ani fudhadhee deemte naa jette kaleessa ismiin naa kennitu habibti. Ganama waan akkasii godheen habibti an ganama ni deemaa jedheen. Eessa ni dubbi an ganama ni deemaa eessa deemte? Ni deema bakka biraa jedheen dalagaa. Leesh habibti ani bilaashan hojjedhu jedheen. Dhageessanii bilaashan hojjedhu miindaa kiyya walakkaa keessaa murtee walakkaa naa kennitu ani faamilii qaba. Dhiirri biyya argachuu fedha. Maaltu na hojjechiise guyyaa 12, guyyaa 5, guyyaa 2, guyyaa 3 odoo taate rakkoon qabu. It is normal now. Siif eeggadha. Ji'a ji'atti guyyaa 12 maaltu na hojjechiise jedhee gaafadhe. Ha! Deemika sarratanyaan hin jette. Mindin ነው naan jette. Ni fidadha naan jette. Haaya ni fidatta. Fidadhu ganama ni deemaa dhee ganama yoo naan ka'e na yaamte. Yaa habiibtii tiyya haraam aleechi. Ani osoo birriin jiraattee akkasii miti. Ji'a kana hiriyoota tee irraa liqeeffadhuutii ergadhu itti guutiitii miindaa kan kee gaaf guyyaa 23 afurii sii kennee itti guuttatta. Achi booda miindaa kan kee akka duraatti tartiiba deebisee sii kenna. Okay naan jette. Ana kalaam waahida jedheen. Ana إذا شيل اليوم باكر ودي تاني شهر jedheen. Ha? Ji'a kaan irratti birriin tiyya guutuu naa kennamuu baannaan aniif ati qiyaamaa wal agarraan jedheen. Habiibtii naan jette galgala kana na yaamte. Ilma kiyyatti himee jennaan ilmi kiyya kalaas hin deeminii jedheetiin birrii fide jettee naa fide taaftillee. Maal jedhee alhamdulillah shukuraan an aarii biraan qabu maallaqa kiyya qofaaf fedhaa jedhee irraa fudhadhe akkas. Ani maallaqan jaaladhaa miti hin jaaladha. Maali? Guyyaa takkatti hin dabarsan silaa maallaqa kiyya. Silaa hin gaafadhullee ofiin beekanii naa kennan. Ayyoo beekanii illee naa kennuu baatan aarii takkan na qaba. Ni aarta namni akka keessanii kiyya aartanii jirtanii mallaqaaf jettanii. Wallahi anamma miindama kiyya qofa fedha mana kana keessatti. Waan fedhe waan nyaadhullee ofii bitadhaan. Ruuza callaan bitanne malee. Ruuza callaa akka warraa nyaadha malee. Hatta qixxaas yoo fedhen bitadhaa juuza waan adda addaa yoo barbaade aananis bitadhee dhugaa waan dhugus mana kiyya keessa fuudhe. Immoo miindaa kiyya guyyaa yoo irraa tare a'uuzu billaah wallaahi ija tana na diddiima ta'an hin danda'u hin danda'u hin danda'u qoosaa miindaa kana. Akkasii tanuma waree isinitti himuuf mallaqa keessan jabeeffadhaa mallaqni keessan fira keessani. Okay? Mallaqni keessan amma tun doolaa dinaara 530. Akkas. Ammata biraatis 500 jirti. 2000 jechuudha. 2000 tuni 1,000,000 taati. 1,000,000 diqqum muraasa wayiitti hanqata birrima muraasni birrima 60,000 akkas hanqata. Akkas jechuudha. Kanaafuu birri teessan jabeeffadhaa. Ani isinitti hime jaarsa kennattanii birrii guutuu ittiin erginaa. Akkaawwantii qabdanii akkaawwantii keessan irra seef. Akkaawwantii hin qabdanii paantii teessan keessa hodhadha birrii teessan. Kalli walli abbaa fedhe waan wacii ergii jaarsii keessoo si gaafate waan wacii kalaas. Birrii 50,000 ergii fi haga ji'a muraasa birrii 20,000 ergii fi birrii 30,000 ergii fi taana of bira qaqqabadha bifti gaafa ati galtee boorsaa kee harguftu. Gaafa galtee jette akka galtee hojii kee uumadhu. Wanni gizee hunda kabeelaa luka waliin dhaa shaanxaa rakkifattee fiidduuf hin jiru ganda namaa biyya namaa keessa. Ani isinii dhaame assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.